raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyooniin Dirree Shaggar torbaanitti wixataa hanga jimaataatti galgaluu sa'aatii tokkorraa eegalee hamma sa'aatii tokkoo fi walakkaatti dambalii gabaabaa meetirbaandii 19 kiiloo heerzii 15,415 irratti qophii dabarsuu amma jalqaba. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Ashama akka moltan dhaggeeffattootaa fi hordoftoota raadiyoonii Dirree Shaggar oduu onkololeessa 18 bara 2022 isin dhageessisa. Sababa poolisiin haadha isaa boqattee jirtu arrabseef barataan kutaa 12ffaa galma jaarsoo of ajjeesuunsaa dhaga'ame. Aanaa Liiban Cuqqaalaatti namoonni ajjeefamanii gatamaa jiru. Ajjechaa fi dararaan qaamolee mootummaatiin hawaasa nagaa irratti gaggeeffamaa jiru hammaateera kanneen jedhan oduu keenya har'aa keessatti argattu amma xumuraatti nooliin tura. Godina Booranaa magaalaa Yaa'aa Bal'ootti barataa kutaa 12ffaa mana barnootaa sadarkaa 2ffaa Shaalaqaa Jaatanii Alii kan ture galma jaarsoo waajjira poolisii magaalichaa keessatti erga hidhamee booda arrabsoo mana hidhaatti irra gaheen aaree lubbuusaa balleessuun dhaga'ame. Namni bakkasitti argaman tokko odeessa bilbilaan raadiyoonii Dirree Shaggariif kennaniin barataa galma jaarsoo onkololeessa 16 bara 2022 magaalaa Yaa'aa Bal'ootti poolisii magaalichaa tokkoon qabamee hidhamee kan ture yoo ta'u mana hidhaa keessatti poolisii isa qabe arrabsuu safuu hin eegneen haadhasaa ammaan kana lubbuudhaan hin jirre arrabsuusaatiin aaree lubbuusaa akka galaafate dubbatan. Barataa galma jaarsoo lubbuunsaa darbuusaa dura barreeffama gabaabduu miseensi poolisii Saajin Jaalanii jedhamu yakka tokko malee na hidhee haadha koo duute boolla keessatti qaama saalaashii waamee waan arrabseef akkasumas akka aadaattis ta'ee seeraan naman itti himadhu waan hin qabneef of ajjeeseera jettu tokko barreessee lafa kaa'uun sababa du'asaa ibsee lubbuusaa akka galaafate dubbatan. Kun namoonni nageenya uummataa eegsifna ofiin jedhan jechoota hawaasa keessatti waamuun safuu ta'aniin wayita namoota arrabsan argaa fi dhaga'aa oolla kan jedhan maddi keenya alseerummaan akkasii babal'atee sadarkaa lubbuu namaa dabarsuurra ga'uunsaa gaddisiisaa ta'uu himu. Dhumarrattis dhuguma olaantummaan seeraa yoo jiraate poolisiin safuu hawaasaa cabsuun haadha isaa duutee arrabsee lubbuun isaa akka darbuuf sababa ta'uusaatiin mootummaan tarkaanfii barbaachisaa fi barsiisaa ta'ee akka irratti fudhatu gaafataniiru. Sababa kana fakkaatuun ijoolles ta'e namni kamuu midhaa akkasii akka ofirraan hin geenyeef hawaasni wantoota safuu fi safeeffannaa ta'aniif xiyyeeffannaa guddaa kennuu akka qabus dhaamaniiru. Wabii Waaqotu qindeesse. Godina Shawaa Bahaa Aanaa Liiban Cuqqaalaatti namoonni eenyummaan isaanii hin beekamne lama ajjeefamanii reenfi isaanii gatamuu fi qaamoleen mootummaa namoota nagaa hidhuu fi reebuudhaan qonnaan bultoota garmalee dararaa jiraachuun dhaga'ame. Bulchiinsi Bilxiginnaa aangoo erga qabatee as waraanni sirnicha tiksuuf Oromiyaatti bobba'ee uummata Oromoo ajjeessaa hidhaa fi reebaa akkasumas qabeenya hawaasa nagaa saamuu fi barbadeessuun yakka raawwachaa turuunsaa kan beekamu yoo ta'u ammas kutaalee Oromiyaa hundatti kanuma itti fufuun tibbana godina Shawaa Bahaa Aanaa Liiban Cuqqaalaatti ilma keessantu abaa'oo shanitti makame jechuun maatii obbo Shumii Idoo guutummaatti maneedhaatti darbachuu madditti horii isaan qaban hunda saamuu maddeen dhimmicha itti dhiyeenyaan beekan raadiyoonii Dirree Shaggaritti himan. Maddeen bakkasii raadiyooniin Dirree Shaggar bilbilaan dubbisee akka jedhanitti Aanaa Liiban Cuqqaalaa ganda Addeellee fi Mi'eessaatti waraanni mootummaa Bilxiginnaa jimaata darbee onkololeessa 14 bara 2022 ganama barii toora sa'aatii 12tti mana jireenyaa obbo Shumii Idoo marsuun daa'imman xixiqqoon illee osoo hin hafin miseensota maatii mana hidhaatti darbatanii reebicha irraan gahaniiru. Horii isaan qaban maras saamaniiru. Kana malees waraanni mootummaa kun miseensota maatichaa kanneen ta'an obbo Damsee Shumii Idoo haadha manaa fi daa'imman isaanii ji'a 3 waliin obbo Nagaasaa Shumii Idoo haadha manaasaa fi daa'imman isaanii umurii waggaa 2 dabalatee ilmaan isaanii 2 wasiillan isaanii obbo Leellisoo Idoo dabalatee walumaa galatti maatii tokko keessaa namoota 12 mana hidhaatti yoo darbatu
horii isaanii mooraa keessaa qaban torbas ooffatanii deemuun himameera. Loon maatii kana jalaa humnaan saaman kanneenis kaampii waraanaa magaalaa Adulaalaatti argamutti galfatanii qalachaa akka jiranis maddeen raadiyoonii Dirree Shaggaritti himanii jiru. Waraanni mootummaan biyyan bulchaa jira ofiin jedhu tiksuuf dararaa fi saamicha uummata nagaarratti gaggeessaa jiru kun eeruu milishaa gandaa nama Margaa Wadaajoo jedhamu hordofuun yakka kana raawwachaa jiraachuun kan dubbatame yoo ta'u, sababa ilmaan keessantu abaa'oo shaneeti jedhuun miidhaa fi dararaa hammaataa maatii kanarraan akka gahanis maddeen dheenyatti quba qaban himaniiru. Aanichumatti torban darbe kana keessa namoonni eenyummaan isaanii ammaaf hin baramin lama ajjeefamanii magaalaa Adulaalaa qarqaratti reenfi isaanii gatamee kan argame yoo ta'u, ajjechaa kanas kan raawwate waraanuma mootummaa iddoowwan biroottis mana hidhaatii baasee namoota nagaa rashanaa ture ta'uu akka hin oolle shakkina jechuun maddeen eeraniiru. Maqaa abaa'oo shanee deeggartuu jedhuu fi ijoollee keessantu isaan waliin jira sababa jedhuun qabeenya uummata nagaa saamaa barbadeessaa akkasumas maatii hidhuu fi ajjeesuun waraana mootummaa bilxiginnaatiin irra deddeebiin raawwatamaa kan ture ta'uu gabaasaa turuun keenya kan yaadatamudha. Gurmeechaa Gammachuutu gabaase. Odeessa keenya xumuraatiin waraanni mootummaa aanaa jalduutti manguddoo biyyaa tokko ajjeese. Godina Shawaa Lixaa aanaa jalduutti waraanni mootummaa jaarsa biyyaa tokko ajjeesuun dhagahame. Maddi keenya aanicharraa odeessa kana nuuf qoodan tokko akka ibsanitti onkololeessa 15 bara 2022 aanaa jalduu magaalaa Goojjoo jedhamu keessatti manguddoo biyyaa obbo Dheeressaa Goonfaa jedhaman waraanni mootummaa ajjeesuu raadiyoonii Dirree Shaggaritti himanii jiru. Dabalataanis daa'imman maqaan isaa Jootee Abbaa Lafaa jedhamu kan umuriin isaa waggaa 12 ta'e magaaluma Goojjoo keessatti sosochii waraanaa sodaate gara mana maatiitti galuuf osoo fiiguu waraanni mootummaa ajjeesuu maddi keenya dabalataan addeessaniiru. Magaalaa Goojjoorraa deemsa kiiloomeetira 2 hanga 3 kan hin caalle irratti waraanni mootummaa fi waraanni bilisummaa Oromoo wal waraanaa turu raadiyoonii Dirree Shaggaritti kan himan namni kun waraanni mootummaa lola waraana bilisummaa Oromoo dandamachuu dadhabee yeroo gara magaalaa Goojjootti baqatee deebi'utti ajjechaa kana raawwachuu ibsan. Lola sanarratti waraana mootummaarraa loltoonni hedduun ajjeefamuu akka hin oolle kan shakkan namni kun aarii sanaan of duuba deebi'uun namoota nagaarratti ajjechaa sukkanneessaa kana raawwachuu himu. Maddi keenya akka jedhanitti obbo Dheeressaa Goonfaa naannichatti manguddoo argaa fi dhageettii hawaasa naannoo biratti jaalalaa fi kabaja guddaa qaban akka turan himanii sababuma oromummaa isaaniif badii tokko malee akka ajjeefaman himu. Manguddoon kun nama wal dhabee araarsuu fi fuudhaa fi heeruma dabalatee sirnoota uummataa hawaasni naannichaa gaggeeffatu adda durummaan qajeelchuu malee yakka kamuu keessatti qooda akka hin fudhanne eeranii yakka malee yakkamaa ta'anii ajjeefamuun hedduu isaan gaddisiisuu himan. Aanicha keessa sochiin waraana bilisummaa Oromoo sirriitti waan jiruuf sababa kanaan uummatatu gargaara jedhanii uummata nagaa ajjeesuu qabeenya isaa barbadeessuu fi saamuun erga jalqabame waggaan tokko darbuullee himanii jiru. Wabii Waaqotu qindeesse. Kabajamtoota hordoftoota raadiyoonii Dirree Shaggar oduun har'aaf qabannee dhiyaanne kanumaan gammaa ture. Isin dhageessisuun kan isin faana ture immoo an Iftuu Galataan ture. Halkan gaarii qabaadha. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar.